Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan OBN dha. Nutis egaa imala keenyan sagantaa bashannana addaa qophii ayyaana qillee sababeeffachuudhaan daandiirra imalaa osoo jirru egaa dargaggoonni dirree irratti guyyaa ayyaana qillee kana tapha qillee yeroo isaan taphachaa jiran argine gara sanatti imallee waa'ee tapha kana simbiraan gahuudhaaf kan nuti jechaa jirru. Egaa maanguddoonni waa'ee tapha qillee kana maal jedhu, tapha warreen kaan irraa maal adda taasisaa waan jedhuudhaaf mee isaan irraa waa muraasa odeeffannaa bakka jirtanitti ammas nu hordofaan waliin tura. Kan ittiin beekamu tapha qillee hin jiru. Taphni qillee kun dargaggoonni walitti yaa'aniit gurmaa'aniit irratti taphatanii tapha kanaan ibsan mul'isan. Taphni kun immoo faayidaan isaa maal inni jedhamu tokkoffaa ayyaana waggaan dhufu kana kan beeksisu. Inni lammaffaan immoo dargaggoonni naannoo sanillee jaalala uumee waan aadaa ofii kabajachaa walii galaa kan ittiin dabarfamu jechaadha. Maal inni tapha kana keessatti taphni qillee kun hin jira yookaan utaalee adda nama rukutuu danda'a yookaan immoo qaama bakka salphaa an ta'e nama miidhuu danda'u argatee rukutuu danda'a. Hoo rukutamu san immoo hoo miidhamu san immoo namiita jedhamee kaasan hin nyaatamu. Meedaatti ba'anii taphatan kana waggaatti itti qophaa'anii maalirraa itti qophaa'anii waggaatti ji'a tokko ol ashuffee guddaa keessatti wal ga'anii amma kiiloomeetirii 5 hani duubatti dhiibuu hin jira. Hammuwaa ta'edhamu suni han lafa fagootti irra keessa qolee rukutee fageechisuun muwaa ta'edhama. Hani immoo dhaaba isaa keessa buqqee hodheessa sun muwatame jedhama. Maaliif waggaa taphatan kana yoo san hin jiru kan amma wanni jedhamu kun lafa keessa hastii kan jedhamu gaara carlaqaa kanarra magraa hundee muka hastii san isa qofforanii akka kubbaa kanatti tolchanii moora dibanii itti qophaa'anii 15 fidatanii dhufan. Lola kaasuun irra hin jiru. Lola kaasee nama miidhee argamnaan keechaa ari'a. Jaarsa biyyaati irratti illee hin himatamu. Himatamee adabbii gaarii adabama. Hoo miidhaa fide, hoo olola kaase, hoo walitti naquudhaa yaala. Seera mataa isaa qaba. Namoota yeroo boqonnaa irrattidha kan isaan argamanii gareen lama walitti dhufuudhaan kan isaan taphatanii jiranii keessattuu Tulluu Buubaa fi garee Garmaamaa jechuudhaan iddoo lamatti qoodamuudhaan kan isaan taphachaa jiranii. Gareen kun Tulluu Buubaadha. Tulluu Buubaa kan Tulluu Buubaati. Tulluu Buubaan kun immoo kan inni Tulluu Buubaa jedhamee fi kormota iddoo sanarratti yookiin tulluu sanarratti dhalatee kormi sun immoo Buubaa kan jedhamudha kan isaan nuuf kaasanii. Garmaamaa sitti mul'ata. Kan Garmaamaa egaa naannoo sanatti gugsiin fardaa alaan beekama waan ta'eedhaaf sababa kana maqaa moggaasa kan argatee jedhanii garee kana lamaan tarraa dirree kanarratti ayyaana qillee kana sababeeffatanii kan garuu akka maqaa isaan taane jedhan gareen kee haga amma qabxii isaan galmeessaa jiran qabxii ajaa'ibaati. Sanuu boqonnaa duraa boqonnaa booda immoo haga akka isaan galmeessuu danda'an. Tulluu Buubaa caala jedhan haga amma Garmaamaan hamma jedhamu Garmaamni jedhama kan jiru hundaafiyyuu taphicha nuti asirratti kan xumurru ta'an nuti kan laashasaa jechuudha. Garuu boqonnaan booda taphicheetu ho'a. Boqonnaan booda immoo taphichitu fa'aa ammas turtiin keessan OBN sagantaa ayyaana qillee waliin haa ta'u isiniin jenna. Kana kan nuti argamnu egaa godina Adawaa naannoo Finfinnee magaalaa Caancoo keessatti argamna. Yeroo ayyaana wanti baratame keessaa tokko kennaadha. Namoota harka qalleeyyii naannoo isaa jiraatuuf namni yeroo inni hoolaa bitee geessu akkasumas immoo lukkuu yoo karaa gadi ta'e immoo uffannaa wantoota garaagaraa yeroo isaan kennaa waliif kennanii waan mul'atuu fi biyya keenya keessatti waan baratamaatii dhufedha. Amma immoo nuti bakka tokkotti argamuudhaan keessattuu magaalaa Caancoo keessatti immoo nama kennaa addaa keessumaa biyya isaadhaaf kenne simbiraan ga'uuf jenna. Namni kun eenyu kenna akkamitti laata kan inni biyyaaf kenne immoo jechuun isaanii nool. Kallattumaan nama biyya kanaaf egaa gumaacha guddaa kennaa guddaa biyya kanaaf gumaachanii jiran kennaan kun maali waan jedhuudhaaf ati garba sanatti imalte maatii sana waliin turtii muraasa taasiftaa jira. Atis teessuma kan daawwattoota faanarraa eenyutu kennaa addaa biyyaaf kenne kan jedhuudhaaf turtii keessan waliin taasifadhaa simbiraan geenya ayyaana gaarii. Nagaa jirtu?
Jirra galata rabbii nagaa keessanii baga geessan. Amin baga wajjin. Galgalaan si tuufne galgalliif masqalli moo waakiin qabaadhaan. Haa ta'u maarree nagaan koottaa. Nagaan koottaa oluma seenaa. Haa ta'u. Oluma seenaa. Biyya naafi Itoophiyaan garuu iyyuu hundaafuu biyya gaariidha. Biyya tiyyasi, biyya ijoollee teenyatis Itoophiyaan biyya gaariidha. Sila kanaatiifuu Itoophiyaan keenya hoo nagaa taate haadha caaltu waan taate hoo ishiin nagaa taate hundi nagaa ta'a. Anis immoo iyyuu yaa ta'u malee ijoolleen tuni yoo Itoophiyaan nagaa taate ijoollee too taate iyyuu anis immoo haadha isaanii ta'ee wajjiniin jiraadha. Biyya koo si kootanii kamaa biyya koo si raayanii kamaa biyya koo nu si faree kamaa biyya koo nu si faree kamaa biyya koo. Kana duraanii mana namaa hojjedhee tanan kafana wayiitis mimmiicee daabbees tolchee ijoolleen tun abbaan qabdu abbaas ta'ee haadhas ta'ee ijoollee tana guddisee har'aan eege. Egaa gizee boodammoo iyyuu haa ta'u malee kaansariin harmaana dhukkubee ani hojii sanis dadhabee tootte dhiise. Ijoolleen tun immoo iyyuu erga sanii naa guddatanii nama wajjiniinis hojjetanii rakkina san keessaa na baasanii akkanan itti duraan hojjedhee guduufadhee ittiin galu sanii guduufatanii natti hin galuu qaba. Gaafa immoo iyyuu rakkinni guddaan kun Itoophiyaa biyya keenyarra gahaa jiru. Haadha too dhibamtuurra Itoophiyaa dhibamtuu tanan adaana kan jettu ijoolleen tun yaadanna caalte gara adda waraanaa kanatti deema. Nyaata hojjechaan ture mana namaa keessachaa kaastanii turtu. Amma immoo maal hojjechaa jirtu sana dhiistanitti erga ta'e? Amma kaa'isas homaa dadhabe. Isas hojjechuu dadhabe amma kunoo kafanuma kanas qocha'ee tanan hodhaa wayiitis hodhee tunan waanuman argadhee hojjedhee tanan yaa'u hamman dadhabes immoo iyyuu namnis na qarqaareetu man daa'ima sadin ofirraa qaba amma ammaa itti gargaarsa harka namaa keessatti deebi'ee tanan daa'imuma kanarraa illee du'uurra jedhee namumti ofii rakkatee rakkina keessaa na baasee tooyi na jiraachisaa jira. Ijoolleen tiyya duraanii raddaatis hin hojjetanii ba'umas baatanii na jiraachisaa turan. Raddaatis makiinarra hin hojjetan. Ba'aas hin hojjetan waanuma argatan bakkumatti gazzabni hin argama jedhanitti hojjetanii tooyi na gargaaraa turte ijoolleen ture. Akkan ani jabaadhetti akka jabaattu akka haati goota akkan ani goota ta'etti akka goota taatuun barbaada. Lammata immoo iyyuu egaa bulchiisni magaala Caancoo kuni akkuma ana miidiyaallee fidee too yaadan na qarqaarii yaadan sammuu kiyyaa na fayyisaa jiru kanatti haadha ijoollee san hundumaatu akka deemanii yaadan isaanis fayyanan barbaada. Ya ayana wakam mati walwame waditi dame kokol feta wata. Ayyaga kabajamtoota daawwattoota keenya irra deebuun baga ayyaana qillee bara 2014 nagaan isin geessanii jecha egaa nutis mala keenya wantoota hedduu isin daawwachiifne turre amma gara qophii keenyaatti dhufnee jira. Gara qophii keenyaan yeroo amma kana kan nuti argamnu immoo godina addaa naannawaa Finfinnee bulchiinsa magaalaa Caancoo keessatti argamna. Egaa keessumaa guyyaa kana kan dhufneedhaaf immoo maatii goototaa guyyaa kana ayyaana qillee akkamiin kabajuu isaaniif deeggarsi taasifamus maal fakkaataa waan jedhuudhaaf qophicha dhimma kanarratti waan qopheeffannetu jira. Deeggarsi bal'inaan akka biyyaatti namoota raayyaa biyyaatti dabalaman maatii isaanii gama oomisha isaanii sassaabuudhaan wal qabatee akkasumas immoo deeggarsi garaagaraa taasifamaafi kan inni tureeti jiru. Haa ta'utti garuu guyyaa ayyaana immoo akkamittiin kan nuti yaadachaati jirru namoota akkas magaalaa keenya keessa jiran kan jedhudha. Gara magaalaa Caancootti maluudhaan maaltu jira kan jedhu immoo akkasumas immoo namoonni deeggaramanii eenyu fa'i kan jedhu magaalaan Caancoo nama afan tokko qabateeti kan inni jiru maatii gootota afur waan kan raayyaa biyyaatti maatiin isaanii dabalaman qabatee jira. Bulchiinsi magaalaa Caancoo egaa guyyaa har'aa maatiin goototaa ayyaana qillee kana akka isaan kabajaniidhaaf deeggarsas taasiseefii jira. Gara sanatti imallee deeggarsa taasifamuu fi miira isaanittis dhaga'amus hordofne isin biraan keenya bakka jirtanitti ammas ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Darina sheta ya ayana wakam mati walwame waditi dame kokol feta wata. Ya ayana wakam mati walwame waditi dame kokol feta wata. Bareedu manjala bareeda umama ya ayana wakam
argaa Daariina sheeta Akkashii bareeddu Daariina sheeta Abaaboon yaadaaree Daariina sheeta Birraan nu bari'ee Daariina sheeta Birraan yaadaan guulee Daariina sheeta yaa ayyaana waggaa maatii wal waame walitti dhaame kokkolfee taphataa yaa ayyaana waggaa inni waggaa si argaa oomi gaati sagalmee borii namarri ayyaana qillee sababeeffachuudhaan harka qalleeyyii magaala keenya keessa jiran keessattuu iyyuu maatii goototaa humna raayyaa ittisa biyyaa keessatti maatii isaanii qaamota gumaacha godhaniif sadarkaa magaala keenyaatti akka godina addaatitti sagantaa addaa qopheessineet kana duras maatii harka qalleeyyii bifa garagaraatiin ayyaanota garagaraa irratti deeggaraa turre kan ammaa kanammoo bifa haaraatiin keessattuu dubartii mana ishiitti argamnu kuni maatii ijoollee lama lakkuu kan dhalatan waa'ee biyyaa kanaan wal qabsiisanii rakkoo biyya keenya qunname kana juntaa fi shaneen waraana biyya keenya kana irratti banan kana qolachuu keessatti gahee kiyya taphachuun qabeedaniit maatii lama hirmaachisaniit dirree waraanaa irratti maatiin lamaan iyyuu kan argamanii kanaaf immoo goota kanaaf haadha kanaaf deeggarsa gochuu qabnaa jenneet mana isaanii keessatti sagantaan kun akka qophaa'u taasisne kana cinaattis immoo caasaalee keenya keessaa caasaalee milishaa keessaa qaamota dargaggoota adda addaa keessaas maatiin isaanii gara dirree waraanaatti deemanii humna diina biyya keenya warri weerare kana irratti injifannoo galmeessisuudhaaf qaamonni dirree san jiran jiru maatii isaanii asitti hafan immoo nuti warri as jirru kuni ayyaana kana isaan wajjin akka ittiin dhagaamne gammachuudhaan dabarsuu qabneenneet maatii isaanii sadarkaa kanatti affeerree kennaawwan adda addaa qopheessinee fi akka ittiin dhagaamne ayyaana kana maatii isaanii wajjin bifa gammachuutiin akka dabarsuu danda'an kennaawwan adda addaa waan nyaataaf oolu waan dhugaatiidhaaf oolu qopheessinee fi isaan wajjin ayyaana kana dabarsaa jirra. Baay'ee dasna jedhee magaalli Caancootis uummanni Caancoo hundumtuu wal ga'anii tuyi kennaa kana naaf fidanii dhufanii akkuma waan ijoolletti yanaa dhufteetittan itti gammade. Baga ayyaana qillee nagaan geessan isin jira kabajamtoota hordoftoota keenya ammas qophiin keenya akkuma itti fufetti jira egaa magaalaa Caancootti immoo mana haadha gootaatti kan nuti argamnu kana wal qabate immoo keessumaayyuu haadha gootaa deeggarsa magaalaan Caancoo hedduudha kan inni taasiseefii jiru keessattuu waan nyaata akkasumas immoo guyyaa ayyaana wal qabate qophiiwwan qopheeffamudha kan inni taasiseefii jiru kana wal qabate immoo keessuma namoonni naannoo haadha gootaa kanatti argaman immoo haadha gootaa kana haala kamiin kan isaan ibsanii jiruuf jireenya isaan keessa turanii fi akkasumas immoo yeroo ammaa keessa jiranii fakkeenyummaa isaanii kanoo haala kamiin ibsu kan jedhudhaaf ollaaf dugdaan lafaa ka'u jedhan sila ollaa erga taatanii fi deeggarsisin isaaniif taasisanii beektan maaltu jira qabeenyaan qofa osoo hin taane waa nama kennu qofa osoo hin taane namni yaadaanis nama deeggara waan ta'eef gama yaadaadhaan wanti isin deeggartanii beektan maaltu jira maatii kana immoo fakkeenyummaa isaanii haala kamiin ibsitu. Ani maatii kana nan ibsu fakkeenya nama lamatu asii nu deemee biyya eeguu deemanii isaan immoo yoo haati ijoollee tanaa kaansariidhaanis dhibaman. Ani fakkeenyaaf waggaa lama darbee jira guyyaa guyyaadhaan leetira aannan tokkoon kan naafi. Maal aannaniin malee jiraachuu hin danda'an. Sila kanaaf nan isaan qarqaaru homtuu hin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf isaan wanna tokkos gadi baanii hojjetaniit ijoollee sun hojjetanii haadha keenyar biyya nu caala jedhaniit garas deeman jechuudha. Sila kanaaf goota jechuudha. Abbaan isaaniitis goota duraanis makalaakiyaa dargii tureeyyuu ergasii as deebi'eet isaan alche. Xiiqii ijoollee biyya sana inni akka abbaan isaanii akkas ta'e san isa laalaniit ijoolleen tun itti deeman jechuudha. Biyya eeguudha. Harma hin qabdu. Harmi irraa muramee jira kaansariidhani. Namni ofillee ni ibsanne duratti ishiin. Sila kanaaf warra ollaatu beeka. Sila kana kana laalaniit wanna godhaniif mana kanallee ijaaraniif illee akkana godhaniif baay'ee gaariidhaan jedha. Ayyaana kabajamtoota daawwattoota keenya ammas irra deebiin baga ayyaana qillee bara 2014 nagaa isin geessanii jechaan nutis egaa bulchiinsa magaalaa Caancootti argamuudhaan keessumaa maatii goototaadha bulchiinsa magaalaa Caancoo ayyaana qillee gammachuudhaan akka isaan dabarsaniidhaaf deeggarsa garaagaraa taasisaadha kan inni ture nutis egaa deeggarsa bulchiinsi magaalichaa taasisees simbiraan gahaa turre jirra maatii deeggaramtoota kanaaf illee maatiin goototaa biyya har'aa kana haala kana bulchiinsi magaalaa isaan cinaa dhaabbachuun kun miira isaaniitti dhagahames bal'inaan kan isaan nuuf kaasaa turan taaddalu.
keessattuu ollaasii wal qabatee kan nuti gaafanneerra jira kanaanis wal qabatee wanti ta'uu fi qabu gara fuulduraattis warreen magaalaa Caanca'uu keessa jiraataniif jechuudha maaltu ta'uu fi qaba kan jedhuudhaafis ollaan waan kaasaniiru qabu sana immoo bulchiinsi magaalaa yaada keessa galchee hojiitti jijjiira jenneetuma abdii qabna egaa ayyaana kana sababeeffachuudhaan immoo maatii gootota afuridha kan inni deeggareetii jiru guyyaa har'aa egaa imala keenya magaalaa kana asumarratti kan xumurru ta'a ittaansuudhaan egaa ammas imalli keenya hin dhaabbanne iddoo biraattis qophii kana ni qabna qophii kana wal fakkaatamoo kan biraadha kan jedhu immoo ammas qophichumarraatii kan baran ta'a. Darina sheta ya ayana wakam mati walwame waditi dame kokol feta wata ayana ni wakam sheta OBN irraa sagantaan ayyaana qillee bifa kana fakkaatanii kan isin biraan gahatii jiru egaa godina addaa naannawaa Finfinnee magaalaa Caancootti argamuudhaan deeggarsa taasifame isaan biraan gahaati kan nuti turre amma immoo godina addaa naannawaa Finfinnee bulchiinsa magaalaa Sandaafaa bakkeettidha kan nuti argamnu amma. Guyyaa irraa godinni addaa naannawaa Finfinnee keessumaa maatii gootota gara adda waraanaa deemanii duula birmadummaa biyyaa irratti haala deeggarsa garaagaraa taasisaa fi jirra egaa magaalaa Caancootti waan jiru daawwattoota keenya biraan ga'e amma kan argamnu asuma magaalaa Sandaafaa bakkee keessatti illee deeggarsa maatii gootota gara dirree adda waraanaa warreen deemaniidhaaf bulchiinsi kun egaa guyyaa har'aa ayyaana qillee sababeeffachuudhaanis deeggarsa garaagaraa taasisuudhaaf kan jechaa jiru. Deeggarsa qopheessaniina ayyaana gaarii. Darina sheta ya ayana wakam mati walwame waditi dame kokol ni wakam sheta komida disabeni begorina Darina sheta waditi dame kokol feta wata ayana ni wakam sheta komida disabeni begorina Darina sheta baredu manjalla Darina sheta bareda umama Darina sheta ya ayana wakam yang tutu harga Darina sheta akashi baredu Darina sheta ababone adare Darina sheta ranu bariye Darina sheta rani adangule Darina sheta ya ayana wakam mati walwame waditi dame kokol feta wata ayana wakam ini wakam sheta omiga tisagari negori negari ayana wakam mati walwame wadame kokol feta wata ayana wakam ni wakam omiga tisagari begori negari Darina sheta bari kuno tole Darina sheta wana adde Burtukaan Girmaati adde Burtukaan Girmaa maatii obbo Dabbabaa Maaruuti milishaa magaalaa keenyaati goota magaalaa keenyaati. Humni wayyaanee juuntaaniif abaawoo shanee biyya keenya irratti gaggeessaniin wal qabate birmadummaa biyya keenya kabachiisuudhaan adda durummaadhaan waamicha muummichi ministeeraa keenya godhan giddugaleessa godhachuudhaan gara adda waraanaatti nama bobba'anidha. Namni naa kennanii kan immoo gazagaajaadhaa dhaqee isaan naa deeggaran fudhadhee jira jedhee shaggaadhaan faadhaa jiraadhaa baay'ee isin galateeffannan jedha. Biyya amma rakkina irra jirti godhuu qabnu nuyi rakkina biyya irra ga'e kana furmaata kan goonu namoonni amma nu qabu isaan deeggarre namoota akkatti nu deemanii du'an kana warri abbootii qabeenya baay'ee qabna isaan deeggarsa guddaa gochuu qaban maaliif ijoollee ofii dhiisee qabaatee qabas jedheeti moti kan deeme biyyaaf deeme kan deeme isaan immoo ijoollee isaa deeggaru kan qabu nuyi abbootii qabeenyaati ani qabanarra kan jirani gargaarsa guddaa godhuu kan qaban baay'ee jira isaaniifis ergaa kanan dabarsu ijoollee isaanii eeguu qabu.
daawwattoota keenya kan hordofaa jirtan qophii bashannana addaa ayyaana qilleensa sababeeffachuudhaan keessumaa godina addaa naannoo Finfinnee bulchiinsa magaalaa garaagaraa keessatti maatii gootota gara adda waraanaa deemaniidhaaf egaa bulchiinsi magaalichaa deeggarsa garaagaraa taasisaa akka jiru nutis isa kana sababeeffachuun simbiraan gahaa jirra. Akka walii galatti egaa keessumaa bulchiinsi godina addaa naannoo Finfinnee ayyaana qillee kana maatii gootota akkamiin deeggaraa jira, deeggarsa walii galaa maal fakkaataa waan jedhuudhaaf immoo bulchaa godina addaa naannoo Finfinnee Obbo Girmaa Haayiluu waliin turtii taasifna. Daariin asheetaa yaa ayyaana waggaa maatii wal waame waalitti dhaame kokkolfee taphataa. Mana maatii goototaa kanatti argamu keenya baay'ee gammada. Kun mana dhugaa mana gootaatti jechuu dandeenya. Egaa akka waliigalaatti ayyaanni baranaa ayyaana addaa jechuu dandeenya. Aggaammi humni gadi keessa falaa biyya keenya diiguudhaaf uummata keenya badee waraannutti bane qolachuudhaaf godina addaa keessa milishoonni baay'een dargaggeessonni baay'een waamicha mootummaan keenya dabarseef kabajanii birmadummaa biyya keenya eeguudhaaf fe'ii isaaniitiin gara adda waraanaa deemanii maatii ofiitiif lubbuu ofii osoo hin jedhin garasitti deemaniiru. Kanaaf uummanni godina keenya deeggarsa bal'aadha kan inni godha. Kan mana hin qabne mana kennaa jira. Kan qallaba hin qabneef qallaba kennaa jira. Qonnaan bulaa ta'ee kan midhaan isaa maasarratti gatee deemeef midhaan isaa sassaabuudhaan maatii isaa kunuunsuudhaan maallaqa kennuudhaan hojii guddaadha kan hojjetamaa jiru jechuu dandeenya. Lubbuu isiitiif maatii isaanii osoo hin jedhin adda waraanaa deeman gadi karaan taaniin uummanni keenya yeroo ammaa maatiin gootota keenya adda waraanaa deemanii maatii isaanii dursa aansuudhaan hojii guddaadha kan hojjetamaa jiru. Seenaa abbootii keenya akaakayyuu waraana aggaammii biyya kana keessa ala aggaamu hambisuudhaaf aarsaa isaanii kennan boru akkasitti yaamamu. Seenaan isaanii warra seenan hin daganne maatii seenan hin daganne waliin teenye maatiin keenya abbaan irra jira garuu warra abbaan biyya keenya jedhee dirqama tokko malee fe'iidhaan deeme waliin kabajuun waaqa wal gammachuun hin jiru. Maatii isaanii asaafe kana yeroo tokko deeggarree yeroo tokko dhiisuun nurra hin jiraatu. Nama biraa nama isaan jiraata. Qallabaa ta'uu waan ittiin jiraatanis hin qabanne ta'e waan ittiin jiraatan qabeenya dhaabbataa tokko horichuutu irra jiraata. Bira akka keenya biraa deebisuun nurra hin jiraatu. Lafee isaaniitiin dhiiga dhangala'ee kun tokkummaan ishii ijaaramtee deemaa jirti. Isaanuu dhiiga isaanii kennanii lubbuu isaanii kennanii immoo isaan yaalsisuu jechuun isaaniif waan rakkatan guutuu jechuun baay'ee salphaadha. Ayyaana qillee sababeeffannee magaalaa Adaamaarraa kaanee tapha ayyaana qilleessi agarsiisaa saniin booda immoo godina addaa naannoo Finfinneetti imaluudhaan kennaa keessattuu maatiiwwan birmadummaa biyyaa kabachiisuudhaaf garasitti deemanii deeggarsa taasifame. Keessumaa gamaatimti goototaa kun magaalaa Caancoof akkasuma magaalaa Sandaafaa bakkee keessatti gara adda waraanaa deemuudhaan sadarkaa biyyaatti duula birmadummaa biyyaa kabachiisuu irratti kan isaan argaman. Egaa godina addaa naannoo Finfinnee immoo maatii goototaa kana cinaa jira jechuun yeroo garaagaraa deeggarsa garaagaraa taasisaa ture jira. Keessumaa egaa guyyaa kana immoo guyyaa ayyaana kanas maatiin kun egaa miirri adda osoo isaaniitti dhaga'amiin bashannananii nyaachaa dhugaa ayyaana akka isaan dabarsaniidhaaf akkuma kan dura maatii isaanii waliin dabarsaa turan guyyaa har'as haala sanaan yaadatanii ayyaana kana akka isaan kabajanii oolaniidhaaf egaa deeggarsa garaagaraa akka isaan taasisaa turan jiranidha. Egaa waa'ee kennaa kaasnee jirra. Kennan kallattii garaagaraatiin haa kennamu malee kan amma maatii goototaa kanarraatii baramu kennaa guddaa kennaa gatii jabeessa waan ta'eef sadarkaa biyyaatti waan isaan gumaachanii egaa hojii guddaa isaan hojjetanidha. Farrama godinni addaa naannoo Finfinnee kun maatii kanaadhaaf deeggarsa guddaadha kan inni taasisee ture. Egaa deeggarsa akkasii taasisuun kun kan kanaan duraas kanarraallee gammachuun guddaan maatii kanatti akka dhaga'amedha kan isaan nuuf qoodaa oolan. Keessattuu namoota isaan waliin jiraatan ollaa isaanis gaafanneeti kan turre ollaan isaanis wantoonni isaan nuuf kaasan keessaa wantoota gaggaarii akka bulchiinsi magaalaa gochaa fi turedha. Haa ta'utii garuu haadha ijoollee lakkuu ergitee wal qabatee wanti jedhame yoo jiraate manni isaan keessa jiraatan akka sirrii hin taanee fi akkasumas immoo deeggarsa akka isaan barbaachisu fayyaa waan hin qabneedhaaf deeggarsa akka isaan barbaachisudha kan kaafameetii ture. Kanaafiyyuu
Nutis immoo bulchaa godina addaa naannawaa Finfinnee obbo Girmaa Feeruudhaan obbo Girmaanis immoo nuuf kaasaniiti kan isaan jiranii wanti kuni waan guddaa haa fakkaatu iyyuu malee nam tokkotti guddachuu danda'a garuu namoota hedduudhaaf yoo qoodame manni ijaaruun homayyuu miti salphaadha. Isaan dhiiga isaanii dabarsanii lafee isaanii nuuf jedhaniiti kan isaan caccabsanii biyyi nuti irra teenyee har'a nagaadhaan baanee galluu fi ayyaana kana irratti kabajachaa jirru kun isaan jiraannaanidha. Kanaaf iyyuu manni homayyuu miti yoomiyyuu amma dhumaatti isaan faana jira jechuudhaan kan isaan waadaas galaniif. Egaa maatii kana waliin deeggarsi keenya yoomiitti fufaadha kan isaan jechaa jiranii jechaadha. Egaa nutis magaalota lamaan kanarraa imaluudhaan egaa keessumaa kan magaalaa Caancoo gara maatii afurii akka isaan deeggaramanii jiran eegooyyaa ayyaana qillee kan asuma magaalaa Sandaafa bakkee keessatti gara maatii afuriiti. Egaa abbootiin qabeenyaallee irratti hirmaatanii egaa maatii kana waliin jirra jechuudhaan guyyaa har'aa kanallee maatii guutotaa kana waliin ayyaana dabarsaa akka isaan turan yaada isaanii nuuf qoodaniitu kan isaan jiran. Egaa nutis qophii bashannana addaa sagantaa ayyaana qillee bara 2014 godina addaa naannawaa Finfinneetti imaluudhaan egaa maatii goototaa kana waliin ayyaana kan nuti dabarsaa turre. Egaa qophii keenya kanumaan goolabuuf jechaa jirra. Egaa hagammaatti qophii keenya kan simbiraan gahaa turre immoo Taaddaluu Fiqaaduu fi an Margaa Cimdeessaadha. Gama ogummaa kaameraadhaan immoo Hamiid Ibrahim ture. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u isiniin jenna. Barri bara gaarii ayyaana gaarii. Fayyaa ta'a.